Namni oolmaa isaa fakkaata. Maraataa sagal jidduutti fayyaan tokkichi yoo argame, tokkicha san maraataadha jaaniiti hidhan. Fayyaa waliin yoo taates akkasuma. Nama dubbisu 10, kan galatoonfatu, kan hojjetu, gaarii fi amanamaa waliin yoo taates isaanuma fakkaata. Namoonni hedduun copy paste nama biraati. Namni isaaniif yaadu, kan isaanii hiiku, kan isaaniif mirkaneessuu fi kan isaaniif murteessu nama biraati. Hiriyaa qabaachuun waan gaariidha. Hiriyaa qabaatan addaan baafachuun ammoo hedduu murteessaadha. Raaddi harree jala ooltu dhuufuu bartii jaa Oromoon. Amalli namoota yeroo hedduu waliin ooltuu namatti dabra. Keessaafuu amalli nama jaalattuu dafeeti namatti dabra. Akkasuma keessattuu kijibni yookaan sobni amaloota dafanii namatti dabran keessaa isa tokko. Bakka hojii, mana barumsaatii fi bakka bashannanaatti namoonni ati waliin dabarsitu amala keetirratti dhiibbaa guddaadha fiduu danda'an. Hiriyaa hin dubbifne, wallaalaa, dayyuusa kaayyoo hin qabne, kijibaa fi akkasuma nama social media irratti yeroo isaa hedduu gubu yoo qabaatte, jijjiiramuun kee gonkumaa hin yaadamu. Tarii ati isan jijjiire jettee yaaduu dandeessa. Sodaan tiyya ammoo inni akka ati hin jijjiirredha. Namoonni ati social media irratti hordoftus amala keetirratti dhiibbaa guddaadha fidaa jiran. Kanniisni damma oomishuu barbaaddu tiitisaan wajjiin balfa ajaa warra naannayaan ooltu. Hiriyaa tiitisaatillee hin qabdu. Kanniisuma akka ishiitiin wajjiin abaaboo urgaa warra oolti. Nama kijibu waliin oolaa nama dhugaa tahuu hin dandeessu. Galtuu waliin hiriyoomtee nama dhugaa tahuun hin yaadamu. The same birds fly together jaa faranjiin. Wal fakkaattiin wal barbaaddin ammoo mammaaksa Oromooti. Ilmi namaa bakka ooluu ni madaalama. Keessattuu dubartiin sadarkaan ishii kan madaalamuun nama ishiin hariiroo waliin qabduuni. Intalti mootii takka yoo durriyyee waliin oolte, sadarkaa ishii qofa osoo hin ta'in kabajaa mootichallee xiqqeessiti. Faallaa kanaa ammoo ilmi hiyyeessaa tokko yoo intala muummicha ministeeraatiin wajjiin oole, kabajaan isaa ni ida'ama. Agartee jirtaa garaagarummaa bakka kana jiru? Nama jalaa ol si harkisu malee nama gubbarraa si harkisu irraa fagaadhu.